صدق الله العظيم. Ma'naan aayatoota kanaa akkan dura dursoo suuraan tun Suuratul Jum'aa je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati. Aayaanni isiidhaa 11. Lakkooysi isiidhaa 62. Isiin eega suuraa saffiitii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Waaqa rahmata qabuuti. Yusabbihu lillaahi maa fis samaawaati wa maa fil ard. Wanni sami'ii fi dachii keessa jiru hundi Rabbi guddifti, waan isaan hin malle hundarraa isa qulqulleessiti. Hundinuu afaan beeytun takkaa beekhun. Hundinuu waan Rabbiin tayaa je'een tayan. Aduun Rabbiin ibsi je'een hin didduu ni ibsiti. Namninis hanga aylii hin horin hanga garaa haadhaa keessa jiru akkasuma eegasille'ee waanuma Rabbiin tayi je'een taya. Kun hundinuu Rabbiif gad je'uu je'ama. Al-Maliki. Rabbii mootii waa hunda uumee qabu. Al-Qudduus. Kan waan isaan hin malle hundarraa qulqullaaye. Kan waan guutuu taye hundaan beekkamu, waan guutuu taye hunda qabu takkaayuu wassafamuun. Al-Aziiz. Jabaa hin mooyamne. Al-Hakiim kan dalagaan isaa hundi bareeddu. Huwa alladhii ba'atha fil ummiyyiina rasuulan minhum. Rabbiin isa Araba waan katabne kan waan qaraanetti ergamaa isaa Muhammad erge. Kanuma isaanirraa taye, kan qaraane, kan katabne, yatluu alayhim aayaatihi, kan qur'aana Rabbiin buuse isaanirratti qara'u, qur'aana jechaa fi ma'naan isaa guutu'uu, wayuzakkiihim, kan haala hamaa isaan keessa jiran hundarraa isaan qulqulleeysu, irraa isaan dhoowwu, wayu'allimuhumul kitaaba, kan ma'naa waan isaanirratti qara'uu isaan barsiisu, wal hikma, kan sunnaa heera isaan barsiisu, kan haala jiru'uu guutuu hundatti isaan ajajee haala hamaa hundarraa isaan dhoowwu. Hanga beekkomsa addunya'aa aakhira'aa baratanii haqa Rabbiitifii kan namaa hunda baranii dalagaa gaarii hundaan dhaabbatanii dalagaa hamtuu hundarraa fagaatanii guutamanii qajeelanitti. Wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Kan san dura jallina badaa mul'ataa keessa jiran, kan haqa Rabbii isaan uumee wallaalaf dhagaa Rabbi je'anii gabbaran, kan haqa namaa wallaalaf dhalaa jirtuu awwaalan, kan jabaan haqa laafa'aa nyaatu, karaa jiruu addunya'aa aakhira'aa wallaalanii dhama'anii, duuba sababaa nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu itti ergee shari'aa guutuu waan namni jiruu addunya'aatifii jiruu aakhira'aatif itti haajamu qabdu kenneefii haala gaarii namni biraa hin argatin hunda kenneefii qur'aana beekkomsa dur kan ammaa kan boodaa guutame irratti buusee akkasitti Arabni homaa beekuu hin turin kanneen zamana nabi Muhammad jiran. Nabirraa baratanii dukkana kufri irraa nuura takkaa ifaa iimaanatti bayanii, dukkana wallaalarraa ifaa beekkomsatti bayanii, ir'ummaadharraa guutumma'atti bayanii, ummata addunya'aa hundaaf imaamman tayan. Jarri sun warra Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatuu, dhaqqabee irraa barate, ashaabaa isaaniti. وآخرين منهم, Rabbiin akkuma warra zamana Nabi Muhammad jirutti Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatuu, erge, orma biraa kan zamana isaa hin jirre, kan hanga guyyaa qiyaama'atti isa booda dhufutti isa erge. Ergaan Nabi Muhammad zamana isaa qofarratti hin gabaabbattu, ergaa hanga guyyaa qiyaama'atti deemtu. Barsiisun Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, Qur'aana fi hadiisa warra waan beeyne barsiisan, warra Arabaa yookaa gosa biraa kanneen zamana isaa jiran qofarratti hin gabaabbattu, hanga guyyaa qiyaama'atti deemti. Haa tayuu kanneen zamana isaanii jiran afaan isaanirraa baranii barakaa guddoo argatan. Ammoo warri isaan booda dhufe warra isaanirraa baraterraa baratan. Akkanumatti diin Islaamaa hanga guyyaa qiyaama'atti deema. Haa tayuu akkuma Nabi Muhammaditti achi aanun namaa fi zamannilleen walirra caala. Tanaaf jecha Rabbiin akki je'e: لما يلحقوا بهم, warri zamana Nabii booda dhufe, warra Nabi argee itti amane hin dhaqqabu. Darajaa Nabi Muhammad arganii itti amananii irraa bar'uu keessatti isaan hin dhaqqaban. Haa tayuu qalbiin Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, warra odoo isaan hin argin itti amane argu'uuf hawwiti. Gaaf tokko Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, odoo asaabaa isaanitii wajji taa'anu akki je'an: "Wayii, oduman jaalalloota kiyya argee!" Jennaan asaabonni, "Nuti jaalalloota keetii miti, yaa ergamaa Rabbii," je'aniin. Jennaan, "Isin asaabota kiyya, jaalalloonni kiyya kanneen isin booda dhufuu taa'u takkaa jiraatu, kanneen nan argin, kan argaa tiyyaaf hawwan, isaanan argu'uuf hawwa," je'an. وهو العزيز الحكيم, Rabbiin kan wanni isa dura dhaabbatuu dandayu hin jirre, kan waan fedhe dalagu, kan dalagaan isaa hundi miidhaydu, tan akka malee hin taane. ذلك, Nabi Muhammadii fi warra dura isatti amane nama birarra caalchisuun, فضل الله, kennaa Rabbiiti. يؤتيه من يشاء, nama fedheef kenna. Namni asaabota Nabii maa Nabi argisiiftee nama biraa caalchifte je'ee isa dura dhaabbatu hin jiru. Inni akka fedhetti waan fedhe gabrootan isarra qoodaa. Wanni gabricha Rabbirra jiru waan fedhu Rabbi kadhatu. والله ذو الفضل العظيم, Rabbiin kan kennaa guddatu. مثل الذين حملوا التوراة, fakkeessan warra waan kitaaba Tawraat je'amu kan. Nabi Muusa'arratti buufametti dalagaa je'aniinii ajajaman. Thumma lam yaxmiluuhaa, duuba itti dalaguu didan. Wanni Tawraat keessa jiru nabi Muhammad. Nabi Muhammaddu dhufu'uu jiraata takkaayuu taa'a, gaafa inni dhufe itti amanaa jechu'u. Duuba inni ergamnaan itti amanuu didan. Fakkeessan jara sanii takkaayuu jara kanaa kanneen kitaaba kennamanii itti dalaguu didan takkaa itti dalaguu dhaban, kamathalil himaari yaxmilu asfaaraa, akka harree kitaaba ba'attuuti kan waa takka itti hin fayyadamne. Bi'isa mathalul qawmi alladhiina kadhabuu bi'aayaatillaah, fakkeessan warra aayata Rabbii tan nabi Muhammad ergamaa Rabbiitii itti amanaa jettutti dalaguu oolee kijibsiise. Fakkeessan isaanii waa hama'aa kan harre'etti fakkeeffaman. Wallaahu laa yahdi alqawma alzaalimiin, Rabbiin warra azalitti kufrii isaanii dabarse hin qajeelchu, waan isaan cubbuu dalaganii kufrii filataniif. Qul yaa ayyuhalladhiina haaduu, orma yahuuda'aa kanneen nuti jaalalloota Rabbiiti je'uun akki jettu: In zacamtum annakum awliyaa'u lillaahi min duuni nnaas, yoo kan nuti nama hundarra Rabbitti aanna jettanii kan himattan taatan, fatamannawul mawta in kuntum saadiqiin, mee du'aaf hawwaa, akka isin ajjeesu Rabbirra barbaadaa, akka daftanii jannata jaalalloota isaatif qopheesse seentan, yoo kan dhugaa dubbattan taatan. Rabbiin akki je'e: walaa yatamannawnahu abadan bimaa qaddamat aydiihim, ormi yahuuda'aa du'aaf abaduma hin hawwan, dilii harki isaanii dalagee dabarse beekhanii, dilii sanirraa takka nabitti amanuu dhabu'u. Silaa odoo jaalalloota Rabbii tayanii itti amanan akka diin isaanii itti isaan ajajutti, duuba itti amanuu dhabu'uun kara'arraa baanee duunu ibidda seennaa beekhanii, tanaaf du'a sodaatanii du'aaf hin hawwan. Wallaahu aliimun bizzaalimiin, Rabbiin warra dilii kufri'ii dalage ni beekha, ni qixaaxa, ibidda isaan seensisa. Qul innal mawta alladhii tafirruuna minhu, akki isaanin jettu, duuti isin sodaattanii irraa dheeysitan, kan afaanumalleedhan hawwu'uuf diddan, fa'innahu mulaaqiikum, duuti sun isinitti dhufti, sun waan maman qabne, waan dheefni jalaa naman baafne. Thumma turadduuna ilaa caalimil ghaybi wash-shahaada, eega duutanii gara Rabbii waan dhokatuuti fi waan mul'ataa beekuti, kan waa takka irraa hin dhokanneeti deebitanii. Fayunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun, waan isin dalaydan isinitti odeesseti irraa isin gaafatee isin qixaaxa. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane. Idhaa nuudiya lissalaati min yawmil jumu'ah, guyyaa jum'aadhaa takkaa jum'ataa hoggaa salaata jum'aadhatiif azaaname takkaa lallabame, fas'aw ilaa dhikrillaah. Gara salaataa yaa'a, khuxbaa dhaggeeffatuudhaa yaa'a. Wadharul bay'a, waa bitu'uu fi gurguruu dhiisaa. Azaanni sun kan lammeeysa'aa, kan hoggaa khaxiibni yookaa alaakhan minbara yookaa maqdallaadharra taa'e azaanan. Maalif? Zamana nabiiti fi abuu bakrii, ammallee zamana Umar, azaana hoggaa khaxiibni minbararra kore azaanan malee kan biraa hin jiru. Azaana duraa asaab Usmaantu ida'ee, waan mandarri Madiina'aa bal'atee azaana boodaa dhagayuu dadhabaniif. Duuba azaana kana ormi ashaaba'aa harkatti hin qabne, akkasitti karaa taye. Wanni khaliifan nabii karaa godhe sunna'a. Dhaalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Hoggaa azaanan gurgura dhiiftanii gara salaataa deemu'uutu irra isinii caala, yoo kan beeytan taatan itti jabaadhaa. Fa'idhaa qudiyati salaah, ammoo hoggaa salaanni dhumte irraa raaw'atan, fantashiruu fil ard, olii gayyaa'aadhaa adda faca'aa, wabtaghuu min fadlillaah, rizqii Rabbii barbaaddadhaa, wadhkuru Allaha kathiiraa, Rabbii keessan zakkaraa, afaanin takkaa qalbi'iin, qur'aana qara'uudhan, salaata alannabii heddommeeysuudhan, zikrii hedduu zakkaraa, la'allakum tuflixuun, akka waa hunda keessatti milkooytan. Gaafa duraa salaata booda khuxbaa godhan. Duuba gaaf tokko odoo nabi Muhammad khuxbaa godhu'utti jiruu, warri masjida keessa jiru kan khuxbaa dhaggeeffatutti jiru, gaalli shammadaa hedduun Shaamirraa nyaata fi meeshaa warri Madiina'aa itti haajamu dhiibee dhufe jechaa dhageenyan, dibbee dhawamtuun hoggaasan warri masjida keessa jiru dhiira 12 fi dhalaa 7, takkaa nama 40 malee, masjidaa yaa'anii gaala shammadaa afaan bayan. Hoggaasan Rabbiin aayata buusee akki je'ee ummata baye takkaa orma baye san komate: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها. Asaabonni kee hoggaa naggada argan takkaa tapha, waan faaya addunyaatti rarra'u argan, ka'aniiti gara meeshaa naggadaa sanitti ori'an takkaa saniif bayan. Eega salaanni dhumee bayuun ni gayaa yaada'a. Watarakuuka qaa'imaa, sii dhaabbatee khuxbaa qara'u si dhiisanii. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. Wanni isaanin jettu sawaaba Rabbiititu taphaa fi naggadarra warra amaneef caala. والله خير الرازقين، Rabbiin irra caalaa nama waa namaa kennuuti. Tanaaf jecha rizqii isumarra barbaaddadhaa. Duuba eega dubbiin tun argamtee, nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu khuxbaa salaata dura buuse. Darsiin 373dhaa hangan.